Oolmaa sharafoota maallaqaa kan guyyaan har'aa ittiin oole jechuudha. Guyyaan har'aa immoo akkuma beekamu Febraarii 13 baatii 2026 jechuudha. Haala sharafni maallaqaa irra jiru gabaa gurraachaa fi akkasuma immoo baankiidhaan dabalataan immoo akka baankii keessaa yeroo baay'ee kan isinii himu nigdi baankii yookiin immoo Commercial Bank of Ethiopia baankii daldala Itoophiyaa kan jennudha. Egaa biyyoota kanneen akka Ameerikaa doolaarii fi Kanaadaa doolaar, Saawudii riyaal, Dubaay diraamii fi Oomaan riyaal, Kuweet dinaar, akkasumallee Joordaan diinaarii, Bahrein diinaar, Ijipshaan paawundii, Turkii riilee fi Chaayinaa heewaan, Swiss firankii, Yuuroo, Indiyaan ruuppii, Israa'el shiqil, Kaatar riyaal biyyoota kanneen hafanis keessatti argattu. Nagaan dageenni nagaan koo isiniif haa ta'u. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya ani nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba nagaan na bira jiru isin bira haa jiraatu. Kanattaan sun namni mana koof haaraa taataniit immoo sabskraayibii gochuun maatii kootti dabalamaan laayik gochuun immoo viidiyoo koo jajjabeessaa hiriyootan keessaniif immoo sheer gochuun waliin geessisaa isiniin jechuun jaalladha. Egaa guyyaa har'aarraa meeqarraa akka jiru waliin ilaalla jechuudha. Yuuroo irraan isinii ka'a. Guyyaa har'aa yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 227 tuqaa 38 oolee jira. Akkasuma immoo karaa baankiidhaan immoo yuuroon tokko 176 tuqaa 50 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 248 tuqaa 248 tuqaa 43 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Swiss frankiin tokko 184 tuqaa 98 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa hiwaanidha. Chaayinaa hiwaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 27 tuqaa 76 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa hiwaan tokko 21 tuqaa 5 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4 tuqaa 28 oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaa doolaariidha. Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 191 tuqaa 72 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Ameerikaan doolaarri tokko 151 tuqaa 61 oolee jira. Egaa asumarraan warri Joordaan irraa doolaara fudhatanii fi darbee immoo Beeruut tootaalumatti warri doolaara fudhatan Ameerikaa doolaar irraa dhaggeeffatachuu yookiin ilaallachuu dandeessu jechuudha. Maaf nu bira dabartee Beeruutii nu himi akkasumas Joordaan doolaara irraa nu himi warra jettaniif doolaaruma Ameerikaa kan isiniif kaffalamu jechuudha. Kanaafuu Ameerikaa doolaar irraa dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Inni itti aanu immoo Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 136 tuqaa 37 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98 tuqaa 73 oolee jira. Inni itti aanu Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 141 tuqaa 11 oolee jira. Karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 107 tuqaa 58 oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 261 tuqaa 16 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo paawundi sterlingiin tokko 198 tuqaa 38 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 19 tuqaa 41 oolee jira. Inni itti aanu Oomaan riyaalidha. Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 498 tuqaa 38 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu mootii birrii sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 624 tuqaa 60 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa 60 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin 52 tuqaa 21
oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 42.18 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa gaba gurraachaatiin 51.13 oolee jira jechuudha. Egaa warreen Saudi Arabiyaa jirtan akkuma baratame akkuma yeroo baay'ee irra deddeebi'ee isinitti himu. Maaliif irra deddeebi'ee yeroo baay'ee ijoollee baay'een jechuudha haaraa warri dhufan isaaniif haaraa waan itti ta'uuf haaraa yeroo irraa gara yerootti guyyaarra guyyaatti namni tokko lama haaraa ni dhufa jechuudha. Kanaaf akka hubatanii darbaniif irra deddeebi'een isinitti hima jechuudha. Saudii keessatti sharafa yeroo gaafattan birrii tokko hanga kanaa jedhanii isinitti himan jechuudha. Kanaaf iyyuu maal gooture namoonni maallaqa keessa yeroo isinii ergan 23, 22, 21 isiniin jedhu jechuudha. Kanaafu maal jechuudha kan jedhu isinii galuu dhiisuu danda'a. Kanaafu namni maallaqa guddaa qabda 21 irra jira jechuudha. 21 jechuun tokko isheetu 21 ton taane fakkeenyaaf 5,000 yoo qabaatte 5,000 baay'isuu 1,000 hiruu 21f jettee yeroo hirtuu maallaqni kee birrii Itoophiyaatti jechuudha. Tokkoon isaa birrii Itoophiyaa 47 ta'a jechuudha. Kan 46nis erganis jiru. Kan immoo 48 immoo sinii erganillee ni jiru jechuudha. Baay'ee irraa muratu waan ta'eef jechuudha. Akka isaan erganitti baay'ee sin irraa mura. Akka gabaan jiru akka gabaan gurraachaa jirutti 51.13 yoo ta'e otuma birrii tokko birrii lama irraa muraniiyyuu 50 okay 49 inni ta'a. Garuu isaan 47 46 darbaa hin ergan jechuudha ishii jedhanii baay'een isaanii akka kanatti ergu. Akkasuma immoo namoonni maallaqa xiqqishuu kan qabdan immoo hanga 45tti illee ergaa jiru. 21f adii isiniin jedhu jechuudha. Hanga 22 illee isinii jedhanii akka kanatti isin beeksisuu danda'u jechuudha. Egaa akkasuma karaa baankiidhaan immoo Saudi Arabiyaan tokko riyaalli tokko jechuudha 40.41 oolee jira. Inni itti aanu immoo Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 270.47 oolee jira. Inni itti aanu Bahrein diinaaridha. Bahrein diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 508.65 oolee jira. Inni itti aanu Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.54 oolee jira. Inni itti aanu Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.65 oolee jira. Akkasuma Indiyaan ruupiidha. Indiyaan ruupiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.84 oolee jira. Inni itti aanu Israa'el shiqilidha. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 60.97 oolee jira. Inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 51.20 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Namoonni viidiyoon koo isinitti tole laayik gochuu sheer gochuu hin dagatina. Turtii biraa walitti deebina.